Kaanee dhaabbannee kadhannee dubbii Waaqayyoo baranna. Ol kaasaame. Hallelujah. Yaa bala. Ol kaasime harka keessin olee hin kadhanna. Waaqayyoo guyyaa kana nuu kenneera. Waaqayyoo gidduu keenya jira. Guyyaan kun guyyaa Waaqayyooti. Fuurri Waaqayyoo gidduu keenya hin deddeebi'a. Hin kadhannaa hin lallabna harki Waaqayyoo hin diriira. Oodhu ergaansii qaba Waaqayyo har'a gadi sin lakkisu. Oodhu ergaansii qaba dukkana kana keessatti Waaqayyo sin dhiisu. Oodhu ergaansii qaba Waaqayyo dukkana kana keessatti mul'ata guddaa sii laata. Kaasa harka keessin oole. Oh! Maatii katira. Radina makrava bava. Alde perevele vejenderele dereleve. Eketerele vejenderele verele ventara lava. Ardegele ventara la direle vejendara la dia. Eshelerele ventara la babara la valava. Ordani makapora la vava. Shidini mikapura. Aldeni makepereleve. Ejentalar ila Waaqayyo gidduu keenya jira. Sodaadhu fuura Waaqayyo sodaadhu. Mirabalaba sakutarala. Iladina majendara labaya. Berebelebe. Ikitokotomaje. Warabalabalabalabalaba. Wee! Heralabadina makrevendalarala. Erilelele ventaralala. Ol kaasa magaalaa kanaaf kadhanna. Ol kaasa magaalaa kanaaf kadhanna. Ol kaasa waldaa kiristaanaatiif kadhanna. Harka keessan ol kaasa hafuura Waaqayyoo waamna. Abbaan biyya kanaa Waaqayyoodha. Abbaan saba kanaa Waaqayyoodha. Abbaan hojii kanaa Waaqayyoodha. Waaqayyoodha. Abbaan biyya kanaa Waaqayyoodha. Abbaan saba kanaa Waaqayyoodha. Ol kaasa magaalaa kanaaf kadhanna. Waldaa kiristaanaatiif kadhanna. Biyya kanaaf kadhanna. Waaqayyootti harka keenya ol kaasna. Woo! Tarina magradi releve. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Haraladina makaparana mantara diralava. Ejanti labana manaman toradiabo. Wilani makapurani maya. Etarala daralaba dibeleleventa. Makarajantara. Bakachu ጸልዩ. Afura qulqullu keessa galaa kadhadhaa. Waaqayyo waan atti maa jira. Waaqayyo waan atti argisiisaa jira. Waaqayyo waan hiikanaan jechaa jira. Waaqayyo golgaa baay'een tarsaasa jechaa jira. Waaqayyo gufuu hojii kootii nan kaasanaan jechaa jira. Waaqayyo gufuu wangeelaa nan kaasanaan jechaa jira. Waaqayyo magaalaa kana irratti nan mo'anaan jechaa jira. Waaqayyo irree koo lan kaasanaan jechaa jira. Waaqayyo balbala cufame nan saaqanaan jechaa jira. Waaqayyo warra kufan nan kaasanaan jechaa jira. Waaqayyo warra jibbaan qabaman harfii jibbaan irraa cabsanaan jechaa jira. Boojuu magaalaa kanaa nan deebisanaan jechaa jira. Nan deebisanaan jechaa jira. Golgaa saba koo irraa nan tarsaasanaan jechaa jira. Saba koo walitti baasee jechaa jira. Saba koo walitti fidee jechaa jira. መጋረጃው ይቀደዳል። የአመፃ መጋረጃ፣ የክፋት መጋረጃ፣ የጥል መጋረጃ በጌታ በኢየሱስ ስም ይቀደዳል። ሆጂ ዋቀዮት ወንቲ ጉፉተው ያደ ዋቀዮት ወንቲ ጉፉተው አፉራ ዋቀዮት ወንቲ ጉፉተው መቃ ኢየሱስን እንካ Oh, hinka yaanni diina hinka yaanni namaa hinta yaanni Waaqayyo hinka yaanni namaa hinafa yaanni namaa hinafa mariin namaa hinafa hinta yaanni Waaqayyo hinta yaanni Waaqayyo hinta Waaqayyo jedhetta olkaasi fudhadhume jedhime atis Waaqayyo jedhetta
ከዋቀዮ ያን ዲነኬ ከራተፋ አሜን ጀዲ ያን ዲነኬ ከራተፋ ሲፊሞ ዋቀዮ ከራሃራ በና ያን ዲነኬ ከራተፋ ሲፊሞ ዋቀዮ ሙለተ ሃራን ገረመነኬቲ ዱፋ አሜን ጀዲ ፍራዶ ያን ዲነኬ ከራተፋ እኒ መነኬ አርጫሴ እኒ ጆሌኬ አርጫሴ እኒ ሰበኬ አርጫሴ ገነመ ከነመቃ ኢየሱስን ይነርጫ ኤታካታታታ ማጄ ኤሌሬሌ ቬንታራ ላዲራ ላፋባ ኤፖራ ላባጀንዳራ ላዲራ ላፋ ጋላራ ላዲያ ኤራ ላባላ ባላ ባላቦ ያን ዲነኬ ከራተፋ ያኒ ዋቀኬ ገልመጋ አራሜን ጀዲ ፍራዱ አሜን አሜን ጀዲ ፍራዱ አሜን መሪ ጀሎታ ዋቀዮ ከራተምብሳ አቤት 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 መሪ ጀሎታ ዋቀዮ ከራተምብሳ ኦጂረራ ዋቀዮ ነሞታ ሂካ ጅራ ዋቀዮ ፉሪ ዋቀዮ ጀቻ ጅራ ነሞታ ባየቱ ቃጅራ ፉሪ ዋቀዮ ደርገጎተ ባየት ኮቤ ወንጌላ ካጅራ ዋቀዮ ታታታታታታ ለማንታራና ማንታራና ማናማናማ ሃልዴኒማ ካፒሬነ መንዳላላባ ሀጂን ታላራ ላዳራ ላባዲያ ወረባላ ባላ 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 ላዳራ ላባዲራ ላባዲያ ሆዱስን ኤብሳ ሱሚን ዲኒ መነኬቲ ፈጫሴ መቃ ኢየሱስን ጎጌራ መርዚ ቦፍኒ ጅሬኛ ኬቲ ፈጫሴ ዋቀዮ ጎክሴራ ስረትን ሆጀቱ ሜን ረትን ሆጀቱ ዳሜ መጋላ ኬኛ ረትን ሆጀቱ ዳሜ ወልዳ ኬኛ ረትን ሆጀቱ ዳሜ ሰባ ኬኛ ረትን ሆጀቱ ዳሜ ዋቀዮ ቶጀተ ወሬተን ሊሌዳ ዋቀዮ ገለተ ፊዳ ሃሌሉያ ሜ ሃሌሉያ ጀዳሜ አመንቱ ሃሌሉያ ጀዳሜ አመንቱ አመንቱ ዋቀዮ ኢያርኮ መጋላ ከና እንዲጋ አመንቱ ኢሳ ሰጎኬ ገዲ ቀበ ዋቀዮ ስራዳ አንጀደኒ ባራዱ ፌዲሜ ነማ ቡኬ ከጅሩ ባሪኑ ዱፌራ ጀዴኒ ዱካና በረና ኬሰት ሄዳኒ ገደ በረና ኬሰት ሄዳኒ ሎላ በረና ኬሰት ሄዳኒ ኢፋ ዋቀዮቱ ባሃ ጀዳኒ ሜጃ ኬሰን ሳቀዳቶ ጀዳ ወላላቶ ኢፋ ዋቀዮቱ ባሃ ሄዳኒ በሪኑ ፋ ጀዳኒ በሪኑ ፋ ጀዳኒ ኪዮን ዲና እንጭረማ ሄዳኒ ወንጆን ሰይጣና እንጨበ ጀዳኒ ሙለኒ ዋቀዮ ገልመጋ ጀዳኒ እስቲ ነምነመኑ አሜን አጀዱሜ እስቲ ነምነመኑ አሜን አጀዱሜ ዋቀዮ ወረኩ ፈነን ካሰን አንጀዳ ኢላ መጋሉማ መጋላ ጊንጪ ከነ ማላን አርጋ ከለቲ አዳዳቲን ኢጃረሜን አርጋ ጅር ኢጃራሲን ኢጃረሜ namna akka waliin argine godoo wayi keessatti namni qaqqabamee akka turu ijaara kallattii adda addaatiin ijaarrameen argaa ture. Oduma laaluu bubbeen tokko dhufe ijaarsa namoonni ijaaranii namoonni akka waliin argine godha Waaqayyo dhufe hoggaanni kaasuun arge. Waaqayyo akkas jedhee natti dubbate qilleensa hafuuraan magaalaa kanarratti kaasaan jedhe Waaqayyo. Isa saba koo qoode isa jireenya saba koo qoode isa nagaa saba koo qoode isa jaalala saba koo qoode isa golgaa saba koo irra kaa'e irraan kaasaa jedhiin naan jedhe Waaqayyo. Isti namni tokko dabalee ameen haa jedhume. Baratu dhufa yeroon hin dhufa guyyaan hin dhufa ani ergaan qaba yeroon hin dhufa yeroon hin dhufa. Yerootu dhufa baratu dhufa. Isti halleluuyaa dhaame. Bara fuulli namoota gurraacha'ee itti futu dhufa. ቀን ይመጣል ዘመን ይመጣል ወገኖቼ የሆነ ቀን ይታየኛል እኔ እዚህ ከተማ ላይ ዋቃዮ ጎልጋና ሞኒ ጃራን እንዲጋ
Waaqayyo marii namoonni mari'atan hin diiga. Waaqayyo saba isaa gidduutti ulfinaan ol jedhee mul'ata. Waaqayyo abbaa biyya kanaa ta'a, abbaa saba kanaa ta'a, abbaa magaalaa kanaa ta'a. Magaalaan kun Waaqayyoon beekamti. Daldaltoonni magaalaa kanaa Waaqayyoon beekamu. Manneen magaalaa kanaa Waaqayyoon beekamu. Manni ejjaa barritti cufamu, manni sirbaa barritti cufamu, manni dhugaatii barritti cufamu, manni jallootaa barritti cufamu. Xonqoonni wayyoo jedhanii barritti mana magaalaa kanaa qabatan baqatan, barritti baqatan. Dhufeeraan an jedha Waaqayyoon. Mana koon aareessan an jedhe Waaqayyo. Isti anatu haaraa namni jedhu ameen haa jedhu. Ililleedha Waaqayyoof galata fida. Ingaataa Waaqayyo kanaan baay'ee kadhatamaa ture. Waaqayyo nu tajaajilaa ture. Raajii kana Waaqayyo isaa eebbisu. Isti ameen jedhame. Halleluuyaa jedhame. Samii baname irra dhaabbadhee lallaba gaa dubbii Waaqa. Ameen jedhaaka. Warra sinii banan Waaqayyo siniif haa kennu. Isti mee dabala duubatti jedhaatu ameen jedhame. Warra karaa sinii cira Waaqayyo sinii haa qopheessu. Namoota akka Yohaannis cuuphaa deemanii tabba dhooqa ol qabanii gaara gadi qabanii daandii jireenya keessanii daandii tajaajila keessanii warra sinii sirreessa Waaqayyo sinii haa kennu jedheen. Maal amma fudhattan ameen jettanii too. Ililleedha Waaqayyoof galata fida. Haleluuyaa. Maqaan Gooftaa kana eebbifame haa ta'u. Beektu miti Phexros kan godhiise gaaf tokko. Duudhaaf maal ta'edha? Hojii ergamoota boqonnaa 12 duudhaaf ciiseedha. Amantoonni garuu waa'ee Phexros cimsanii kadhatu turanidha. Mee ati amanaadhaa jedhee nama bukkee kee jiru. Waa'ee tajaajiltoota keetii cimsii kadhadhu jedhaan hime. Amanuun ikkoo nama nuu kadhatu barbaanna. Nama nutti murteessu miti. Nama nuun lolu. Hin gaaminni sunu jira. Baay'ee jira. Giddiin qabaatina. Annuun lolu guuteera. Amma nuti waldaan kiristaanaa akka nuu kadhattu barbaada. Anaaf akka naa kadhattan hin barbaada. Yeroo meeqan dhiyeessa nama mee baakkaachuu naa kadhadhaa jedhee. Maaliif Phexros du'aaf ciise. Garuu maaltu ta'e? Maaltu ta'e? Jarri hin kadhatu abbee. Garuu nama nammalee. Amanii kadhadhus amanii se'in nama bukkee kee jira. Waa'ee Phexros kadhatu garuu maal hin godhan? Kadhannaan isaanii maal godheera? Mana hidhaa hiikeera. Phexros lukaan haa hee hooy haay jedhee hoggaa bakkuma isaan kadhatan jedha. Balbala hoggaa ni rurrukutu hojjettuun mana sana turte. Mee hojjettuun jedhame? Daagini waan dhaga'uun dafee hojjetaatu dhagaa. Hojjettuudha ishiin. Sochooti bakka amma namoonni hojjetan jiru mas keessaa. Amma si caala hojii guddaan asii hojjetan jiru. Waa'ee isaanii Waaqayyo nan galateeffadha. Namoota hin dadhabne namoota hojii Waaqayyo kun akka galma gahaniif dadhaban. Tuutoono gadi jedhanii namoonni hojjetan jiru. Na roodee jedhamti maqaan ishee ha jecha. Hin dhageessis immoo mee hin dhageesse dhaame. Isaan sun hin kadhatu malee hin dhagaane. Ibiddi manatti qabate. Gallaakisiiti galle maqaa Yesuusin. Herodoos hin ajjeesin akka Yaaqoob du'e Phexros hin du'e. Nu barbaachisa. Tajaajilaan kun nu barbaachisa. Magaalaa kanaa turu biyya kanaa turu hojii Waaqayyoo hojjetamu. Shatatatataa jedhu garuu hin dhagaane. Hin dhagaane. Ishiin garuu hin dhageessedha. Dhageesseti. Yee jedhane. Si'a tokkicha mee cal jedhaa. Cal jechuunis jira mira. Cal jedhaa. Maali? Phexros dhufeera. Eenyu dhufe? Yesuus sim jedhan. Phexros hin dhufu jedhani. Calliyaa jiru garuu. Kana miti lallabni koo waan hin taaneef nan deebi'a. Gabaabaadhumaan yoo kadhanne yoo olii kadhanne baay'ee bubbulla. Yoo olii kadhanne harki Waaqayyo iddoo kanatti jalqabe baay'ee itti fufa. Baay'ee nu dinqisiisa yoo olii kadhanne. Yoo karaa olii taane yoo ol bukkee dhaabbanne yoo wal ijaarre yoo ol gorsine harki Waaqayyo kun itti fufa. Fufaata warra jettan. Ililleedha Waaqayyoof galata kenna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Diraamaa miti hojii Waaqayyo. Tapha miti. Hojii Waaqayyo ulfaataadha kabajamaadha. Hojii Waaqayyo hojjetuuf garuu kadhannaan keenya baay'ee murteessaadha. Kanaaf gabaabaadhuma Ameerikaan komaanni hojii Waaqayyo iddoo kanatti jalqabe cimsaatoo kadhadhaa. Kanaaf
dubbii waaqayyo keessa koo kaa'e cimsee keessa koo kaa'e tigilii sana booda lola sana keessa waaqayyo keessa kootti dubbii cimseen sinii hima. Waaqayyo hin dubbata. Amantu dhugaa warra amantan moo hin jirtu isti warras jirtan. Haleluuyaa. Galanni gooftaaf haa ta'u. Waaqayyo sinaa eebbisu. Sin eebbisu mata dureedhuma kootiin nan sin eebbisa. Mata dureen qabadhee dhufe baay'ee dinqiidha. Ol kaasaa harka keessan lamaan akkanatti kaasaa. Waaqayyo hin jettaniire. Waaqayyo hin jedhaa ka. Ookan jedhaa. Ookan tolee jedhaa. Afaanuma beektanii illa waaqayyo waan sin hin jedhuun sinitti hima. Waaqayyo barana galuudhaanis ba'uudhaanis sinaa eebbisu. Kanarratti lallaba. Ina cabacabdanii harka keessa walitti bakka hin gaamu. Bakka. Pentee cimaa tokko bakka qaada fudhate penteen bakka carrisuun. Nama amanu tokkoof waaqayyo barana hin jedhe. Bara dhufu hin jenne barana waaqayyo maal gochuudhaan galuudhaanis ba'uudhaanis sinaa eebbisu. Isti namni tokko dabalee ameen haa jedhu. Barana akkas akkanaa ta'uun kadhadhaani. Akkas akkasinii ta'uun sinitti lallaba. Ofitti lallaba. Waaqayyo ba'uudhaanis galuudhaanis nama eebbisa. Kana kan dubbate seera keessa deebii boqonnaa 28 lakkoofsa 6 irratti akkas jedhee dubbata. Atis galuu keetiin eebbifamaa taata. Ba'uu keetiinis eebbifamaa taata. Ameen. Nuti amantoonni Gooftaa Yesuus Kiristoositti amannee eega fayyine booda jireenya jalqabna. Jireenyi immoo maal qaba? Ba'uu qaba, galuu qaba. Efesoon keessa dhaqxanii hoggaa laaltan akkamitti akka fayyan boqonnaa 1-2 gubbaa irratti eegattime booda boqonnaa 3 kaasee immoo akkamitti akka deddeebi'an isaanitti hima. Boqonnaa 6 lakkoofsa 10 kaasee immoo akkamitti cimanii akka dhaabbatan itti hima. Kiristoos Yesuus eega amannee booda ba'uutu jira, galuutu jira. Waaqayyo immoo maalluun jechaa jira ganama kana ba'uudhaanis galuudhaanis sin eebbisaa jechaa jira Waaqayyoon. Isin namni eebbifamuu barbaadu. Meelilleedha Waaqayyoof galata kennaa. Haleluuyaa. Namoota baay'eetu ba'uudhaan galuudhaan eebbifame. Ani garuu seenaa nama tokkoon isinii hira ganama kana. Namichi kuni Eeliyaas jedhama. Eeliyaas jedhama. Macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 17 fi 18 irra yaada jiruun dubbadha. Warri yaadannoo qabdan qabadha. Warri yaadannoo hin qabne sirgixanyaa nanya as keessatti sinaf. As keessatti odoon ta'in as keessatti sinaf. Maaliif Waaqayyo irraan fuudhe ergaa kanaan? Waaqayyotu natti dubbate. Kanaaf macaafa kana wal wajjin baasnee ilaalla. Warri baastan baasa, warri hin baasne immoo waadaa naa galaa hoggaa galtan suuteedhaatu irra taa'aatu. Lallabaan yaa'u dafee dubbata hin lallaba waan ta'eef. Barumsa waan itti taaneef dafee dubbadhaan waan ta'eef manatti galtanii akka laaltaniin isin affeera. Boqonnaa 18 gubbaarratti hoggaa dhaqnee laallu yaadannoon qabadhe irraan dafee dubbadha. Dafee yeroo kootti fayyadamuudhaaf. Waa'ee seenaa nama kanaa hoggaa laallu kana dura hin arginu. Nama Eeliyaas jedhamu kana kitaaba qulqulluu keessatti eessattuu hin argitan. Namichi biyya Teeseb biyya Galaad jedhamu keessa kan ture namni raajii Eeliyaas jedhamu tokkichuma hoggaa mul'atu jechuudha. Eenyu fuulduratti of arge? Mootii fuulduratti of arge. የሰውየው ታሪክ ምንም የለም። አላችሁ ሳንዱበቱ ጉዳቹ ሳንዱበቱ መነሉባ ከሰ ቱሩ ሳንዱበቱ ተጃጅሉ ሳንዱበቱ ጋሩ ራጂ ኤልያስ ነምኒ ጀደሙ ቶኮ ጉያ ቶኮ ኤልያስ ነምኒ ጀደሙ ጉያ ቶኮ ሞቲ አካብ ጀደሙ ፉንዱረቲ ሙለተ ዘብዙ ዋቀዮ ሙለቹኔ ገኖሌ አከነት ሲያሙልሱ አርገመን ቤኩ ነምቺ ዋዬ ሙለቹ ቦደን ዱበዳ ፉንዱራ ሳዳ በቴቲ አካብ ጀደን ዋቀዮ ኢኒን ፉንዱራ ሳዳ በዱ ረጋኮቲ ዱቢ አፋንኮቲን አላ ባሮታ ፉንዱራ ጅራን ከነቲ
roobni hin roobu fixeensi lafarran dhufu inni fuudhee qajeelee namicha. Eenyu jedhaa? Akaabin. Mee Akaabin jedhame? Akaab mootii warra Israa'el. Ati mana Akaab Elzaabel jedhamti. Raajota sobduu qallabdi. Raajota sobduu baballisti. Mootummaa raajota sobduu dagaagsiti. Raajota sobduudhaaf ishiin gaaddisa qallaba jireenya. Raajonni sobduu waa'ee ishii hin sobu. Waa'ee ishii hin raaju. Waa'ee ishii waan gaggaarii dubbatu. Ishiin garuu ejjaan dhaloota lafarraa xaragdi. Hojiin ishii kana. Akaab immoo abbaa warraa ishiiti. Eliyaas akkas jedhe. Waaqayyo isa kam? Innin fuuldura isaa dhaabbadhe. Meesti ameen jedhame. Seebbisu Waaqayyo barana isa fuuldura si haa dhaabuun jedhan. Hodhu sin eebbisaa Waaqayyo barana gabaa jalloota keessaa si haa galchu. Migarmi ነው ሰውዬው namichi Waaqayyo fuuldura nama dhaabbatudha. ምን አይነት ሰው ነው ባካችሁ? namichi isa kami? ሰውዬው በእግዚአብሔር ፊት የሚቆም ሰው ነው። namichi Waaqayyo fuuldura nama dhaabbatudha. namichi sibiila. namichicha bakka tasaa bakka qoosaatti hin argitan. Dubbii tasaa irratti sin argitan. Tajaajila tasaa irratti sin argitan. Gaafa mul'atu namichi Akaabitti mul'ata. ምን አይነት ሰው ነው ባካችሁ? kana eegeetti mee booda kana dubbate. kana eeganni dubbate booda Waaqayyo dhufe. Eliyaas yoo egaa akka gootu ergaa koo himteetta miti? Eeyyan Akaabitti dubbatteetta miti? Eeyyan atis galii anis nan gala jedhee Waaqni. Maal godhe? Mee nama bukkee kee jiru maal jedhe Waaqayyo? Atis galii anis nan gala jedhee Waaqayyo jedhi nama bukkee kee jiru. Baakkachu sirriitti na hordofa. Atis maal godhe? Anis maalan godha? Atis maal godhe? Galii anis maalan godha? Nan gala. Dubbii arraba keetiin nan kabaja si wajjin nan ta'a. Amma guyyaan ani si mul'isutti ati maal godhi? Dhokadhu galii ol deebi'i. Anis nan deebi'a. Samiin cufamaadha. Qilleensi cufamaadha. Raajiin sobduu wirwir wette. Raajonni sobduu raajonni Ba'aal. Raajonni Ba'aal baay'isawee jira. Raajonni Ba'aal maal hojjetu? Hojii isaa hojjetan keessa hojiin inni guddaan maal inni rooba namaa kennudha. Raajiin Ba'aal hojiin isaa maal inni rooba namaa roobsudha. Elzaabel Ba'aal ikko waaqa roobaati. Waaqa roobaati. Waaqa misoomaati. Waaqa lagaati. Waaqa karraati. Waaqa horiiti. Waaqa biyyaati. Jettee lallabdee raajota Ba'aal achitti qallabaa jirti. Waaqayyo immoo akkas jedhe. Hin jedhe Waaqayyo. Roobni kan kootee jedhe Waaqayyo. Isti namni tokko dabalee ameenaa jedhume. Si eebbisu bara Waaqayyootti galetti. Bara namoonni Waaqayyootti galanitti Waaqayyo dirree salphinaa sin dhaabine. Nan nageenye. Inni kun hin ulfaata. Bara Waaqayyootti galetti. Bara Waaqayyootti harka isaa sassaabbatetti. Bara Waaqayyoon hojjedhu jedhetti. Bara Waaqayyoon mul'adhu jedhetti. Waaqayyo dirree gabaa, dirree iddirii, dirree Waaqayyo keessa hin jirre keessa sin dhaabine hin jedheen. Kaka era hodhu si eebbisu galisiin jennaan maqaa Yesuusin galuun siif haa ta'u. Hodhu sin eebbisa maqaa Yesuusin Waaqayyo barana galisiin jennaan maqaa Yesuusin galuun siif haa ta'u. Galennaan gali bakka. Hin galchamu Waaqayyo nama galcha. Ameen jedha. Cufeen nama galcha. Barumsa tongaay miti garuu nama galcha Waaqni. Cufa. Achiin deemnaan cufa. Asiin deemnaan cufa. Achirraan deemnaan cufa. Yeroo sana gubboodhaan ittiin taa'in. Eji hannaan hin deemin jallinaan hin deemin. Hin cufame miti. Waaqayyo situ dhaga'uu dide malee maal jechaa jira beektaa? Galii sin jechaa jira. Na dhagaaraa namni. Istimee nan gala namni jedhu ameenaa jedhu. Nuuroo sitti ulfaate miti. Yeroo sana soobii jechuu isaa miti. Maatii jechuu isaa miti Waaqayyo. Hin cufe miti. Asiin hin cufame miti.
firarraa cufame miti, jiruu cufame miti, tajaajila cufame miti, maalii cufame miti. Waaqayyo maal jechaa jira? Galisiin jechaa jira. Esti namni tokko amanee ameenaa jedhu har'a. Namichi waaqa dhagaa waan ta'eef hin gale. Mee galii dhiimmee nama bukkee jiru. Mee waaqa waliin loliin jedhame. Waaqayyo si galchinaan ila odoo Yesuus Kiristoos dhufee gubaa'ee kanarra dhaabbatee si kadhate homaan homtuun ta'u. Namaan hin loliin agalgaayidhaan hin loliin. Bakka nama waaqni galchi homtuu nama waaqni cufu. Maal gooteet? Ila waaqayyo galii jedheen. Mee galii dhiimmee nama bukkee jiru. Si jiraachisaa mee galii dhiimmee galu. Hinatiin mee galii dhiimmee. Hin sobiin mee galii dhiimmee. Ija namaan laaliin mee galii dhiin. Infa bakkeessin mee galii dhiin. Galeennan galuudha. Dafee nubbadha. Yeroo gallu Waaqayyo maal hojjeta? Yeroo gallu Waaqayyo maal hojjeta? Tokko Waaqayyo sii qopheessa. Isti mee dabalee ameen jedhime. Mee duubatti jedhiitoo nuti amma amantoota miti. Isti warra amantoota taatan. Warri kiristaana taatan. Harka keessan akkanatti kaasaa. Yeroo nani galuu jedhame. Waaqayyo naa qopheessaa jedhame. Isti namni manu tokko ameenaa jedhume. Yeroo ati galtu Waaqayyoon qopheessa. Galii jedheeni calin jenne anuu jedhe Waaqayyo. Quuroon si ajajaa. Ela quuroon si ajaja. Waaqni hoggaa ajaju koo waan normaal nagara azim እግዚአብሔር. Amma yeroo tokko namoonni hiyyeessa kenna waldaatti tabaluu kenna. Waaqayyo bara hundumaa keessatti sooressa dajjitan tu'a. Waaqayyo waaqa akkasii miti. Nuyi namatu isuma faara qabu odoo kadhanne namalee እግዚአብሔር እንደዛ አይደለም. Akkasin jedhu kaa kitaabni qulqulluun inni hin jenne maaf jenna nuti. Gali maalan godha quuroon si qopheessa quuraan foon fiddi. Amen jedha. ማል የተመጣጠነ ምግብ ስጋ ፎን ሳማ ዋኒም በለስ ምትይሳ ምንድነው አማ ሞላሳ ሲዳን ይዛ በለስ ተምት ኦርጋኒክ ነው ስጋው የጫካ ስጋ ነው ታታታታ ኤኙቱ ፊዳ ኦጋ ዋቀዮ ሲገልቼ ዲነማ ቡኬ ከጅሩ ቶሌ ጀቴ ዮገልቴ ዲን ዋቀዮ ቁራ ሲያቦማ ዲን እስቲ ነምን ተኮ ደበለ አሜን አጀዱሜ ጋሌ ነምች ቁራን Fete fiddi abbe qallaba galaana irraa dhuga bishaan irraa hin dhuga hin nyaata kana jireenyi ela hin nyaata hin dhuga gaaddisa jala keessa ira dhooqa keessa ira aduun isan na'u kana jireenyi messi kana jireenyi di me malo dabalato me amen jedha baakkachu kana jireenyi jedha me nama ugeegesa warri waan akkasii beektan me kana jireenyi jedha me Hallelujah jedhame. Kana jireenyi. Esi namni tokko dabalee ameen jedhume. Kana jireenyi. Ani yeroo baay'ee kana dhugaa namba. Yeroo guutuu koo jalqaba kennu waldaan mindaa 150 naa kaffalte ture. 150 ni salphaan seenaa immoo. Keessa asraati koo kaffaleen birrii 135 boorsaa kana qabannaa as keessa kaawwadhee deemaa ture. Namni wayi waardiyyaa waldaa keenyaati mucaako uqubiin nama guddis mucaako kana odoo gooteen guddattaa naan jedha jaarsi. Kamshii kan godhuga. Kamshii qubi ittiin dhugu. Kamshii ittiin jiraatu. Inta wedhaame. Kamshii kam ittiin godhoo dhiimmee nama bukkee kee jiru. Isa irratti gatanii dhiisuudha malee dhiine. Isti namni tokko dabalee ameenaa jedhume. Gaafanni si galchemu isa irratti gatii dhiisi. Isa booda oduman kubbaa miilaa gatu birriin sun 135 bir kisidha nabade. Damoos eegan fudhadhee guyyaa lama. Eenteen amma akka bara kanaarreen baay'atu. Namni hundumtuu ji'a tokko biddeena siniin laatu. Mee biddeena namaan laatu jedhame. Boorsaa kiisidhaan calaase waaqni. Amen jetta. Rakkisaa kee waaqni siifaa calaasu. Maaloo mee dabalee amen jedhi fudhadhu har'a. Rakkisaadha wanni tokko. Wanti qabna jennu, wanti nu harka jireennu. Yeroo tokko doon beekin nu miidha. Na harkaa fuudhe. Maalamma ladhee carraana ni qabu xoomuu fi tsalliudha. Argitanii? Boorsaa gachiise
Soomaaf sagada nama galcha Waaqayyo. Seebbisu oodhuma isa maasiin goone kana isa akkanumaan jireenya kee mana kee mancaasu kana Waaqayyo sirraa galchee ameen jedhi mee narraa fudhadhu maaloo. Waaqayyo isa kana sirraa galchee gara yaada isaa yaada bara baraan dhumneetti Waaqayyo si haa galchuun jedhe. Doomsa lootiin galee numan salliyaa gaaf tokko doon salliyu akkuma Jiisas jedhu barreeffamee jiru kana mana koorratti መኖሪያ የዘላለም አምላክ ነው የዘላለም ክንዶቹ ካንተ በታች ናቸው የሚል ማን እኮ ማነ በላምቲ ማነ ቀበሌ ኩሽና ከሰተን ገለ ኢሹ በገዘት በሬሰና በሬስ አጀና መኖሪያ የዘላለም አምላክ አንዚ ጅራቺ ሱሙጃጎ አነ ማለ እንዳከ ምት ለማታ ጣጣ ከናት እንደቢና እንጀለ nama bukkee kee jiru mee Waaqayyo xaaxaattis hin deebisin jedhaani si yaa jiraachisu jedhaani mee meerka keessan kaasa Waaqayyo na jiraachisedhaame toleen jennu maleemo odoo tole jennee galleemo Waaqayyo nu jiraachisa toleen jennu nuti toleen en gallu sobarran gallu jibbarran qabnu gallu jabana bunarran ka hojii dhabame waan feema amma oduma deemnu kottee fi caamman nurratti dhuma malee tole jennee en gallu toleen jennu oduma deemnu duudha Waaqayyo koo ancuufeefi akka galtuuf mee barana itti galuu edhimme nama bukkee kee jiru namni dhagaan jiru bara itti galuu edhimme silaa odoo galee namni bara kana gala ture bara koronaa gala ture Waaqayyo sabannan akkasin jedha yeroon galisiin jedhe galisiin jedha Waaqayyo ani siifan qopheessaa siin jedha Waaqayyo hin qopheesse Eliyaas nyaate gaaddisa jireenya haleluuyaadha raa oduma jedhu Waaqayyo gaaf tokko dhufe bishaan Eliyaas dhugaa jiru qat godhe Waaqayyo maali jaartii way gama sana jira isti namni tokko dabalee abeenaa jedhame jaartii gooftaa jaalattu tokko jaartii haleluuyaan irraan galle akka jaartii duratti isa jiru as keessa jiru warra akkasii waldaa keessan dhabamanii nan beeka haleluuyaan kan irraan galle boru duudhaaf arra mutaashii wajjin nyaachuudhaaf jaartii ciraaroo funaantu wayiitu achi jira Eliyaas immoo yoo bishaan irraa goge malee bakka hin deemu irraa kute maali jaartii wayii gamatti arge Waaqni si eebbisu arrayyuu Waaqayyo gama sanatti si haa ilaalu jedhaani ijji Waaqayyo ganama kana si haa ilaalu እንዴት አይነት ነገር ነው ወገኖቼ አይናን ያ ኤልያስ ከይ ዱበርቲ ወይ ጅርቲ ይላጣብኝ ሲላት የደን ማልጎቲ ገሩ እሺ ማላት ፊሽኑ ዱፊ ጃቲን ቆራን ፉና ናይቶ ጋሽነቱ ኤልያስ ደቄ ነጋን ሲባተውና ሆ ነጋን ሲባተው ጃርቲ አከና ነማ አከና ጴንጤ አከና ሻኩራ Timi amen jedhame warra nagaa sitti naqan warra gammachuu sitti naqan warra akkuma raajiin duratti hoggaashin dhugaa baatu anumaafuu si jechisiisan warra akkasii Waaqayyo hin gatu warra akkasii Waaqayyo hin ajjeesu ilaahi ala sana akko ala sana mana mootiiti beela jira ala sana namni nama nyaachaa jira ala sana fardeen oriin akaab waan dhugu waan nyaatu dhabee margi biyyaa dhabame mootiin manaa bahee jooraa jira gama isa kana ammoo namoonni Waaqayyo hin kolfu nama bukkee kee jiru Waaqayyo kolfaan si haa jiraachisu jedhin ani sitti man jira mamma kana faan fudhattu kan kolfituudha adiraa Waaqayyo kolfa mana keettaa galchuun jedheen kanuma fudhatte maal ta'a amma qabeenyi kee kanaati fudhattee galtu kanuma ilaa kolfi Waaqayyo hafuura kolfaa kee keettaa galchuun jedhe waa jette jaartiin ogguma argitu fuulli shiife lapheen shii banaadha beektaa jalloo mootiin ቅን ሴት ነች ነገረኛ አይደለችም መንፈሳዊ ሴት ነች የእግዚአብሔርን ሰዎች የምትወድ ሴት ነች መንፈሳዊ ነገር የገባ ሴት ነች ለጴ ከነቀብዲ Waaqayyo warra laphee qajeelaa qaban hin gatu ela isaan waatu dhufuu baatan danda'anii jarri sun asitti erga Waaqayyo as dhufumoo asii si ergee beeka Waaqni si ergeen beeku asi
hin ergamu. As dhufu duwwaa miti hin ergamu Waaqayyo. Mana namaatti jireenya namaatti nama erga. Si erga Waaqayyo. Dhaqi mucaa koo bira siin jedha. Ilaa mucaan koo beela'ee dhaqi siin jedha. Garuu Waaqayyo Waaqa warra jalloota odoo hin ta'in Waaqa warra qajeeltotaati. Lapheen ishii qajeelaadha. Eeliyaas hoggaa argitu gammadde. Nama du'atti deemtu fakkaattu. Nama boru har'a nyaattee boru. Mucaa ishee awwaaluudhaa deemtu barbaadu. Haataan ishii namatti tola. Yee dubartiin naannoo mee bishaanan dhugunaaf hidhennaan tole. Qoy mee qoy. Adeemsa ishii beeksisa. Qoy mee. Akka gootu. Waan xiqqoo waan afaan keessa kaawwadhu waan nyaadhu wayis qabadhu kottu. በኢየሱስ ስም እንጀን ዋይዳ ጉድ መጉ በኢየሱስ ስም ይርባታ ቡጫ ጎጅጃዱ እንጀን ጃርቲን ዱጋዋ ቃይት መነማ ቡኬ ገጅሩ ዱጋዋ ቃይ ፈታ አበልበሉ እስቲ ባካችሁ ጎና ሜን ዲዲበት ኔዳኔ ሜ ጅሬኝ ከርካ ዋቃዮ ጅራ አይደሜ ኢፕኒ ኩን መቃ ኢየሱስን ስርሃ ተርሰዋይ ወይ ምን አይነት አሮጊት ነች akkashiin waa taasisu Waaqni. Dhugaa Waaqa nama Waaqayyootti ilaayette. Aniif mucaan kiyyaarra galgala nyaannee duudhaaf wanti ta'ee jira. Maalan si dhoksaa miti jetteen. Qinnech qinqina adeellach. Qajeeltuudha. Waaqayyo si eebbisu. Nuti amma biddeen hin dhabne እኮ ቅንቅን ነው በዛ. ቅንቅን የሆኑ ሰዎች jireenya keessatti gaa'ila keessatti waldaa keessatti የማይለወጡ የማይድኑ መንፈሳዊ ነገር የማይገባቸው የእግዚአብሔር ነገር የማይረዱ ኢሳን ዱአቱ ኤጋ ኦንጌቱ ኤጋ ቢዩማ tokkum naannoodhuma tokkum daangaadhuma tokko keessa eennan dhugaa waaqaan mucaan koo galgala kana nyaanne boru Insokina. Jallo mitika. Dua sote imbekti bakka dhaqtu. Jalloota tokko ye kifoch mooti ko yastalla. ጻድቃን እኮ እየሳቁ ነው የሚሞቱ። እልል እያሉ ነው የሚሞቱ። ፊታቸው እየበራ። እስቲ አሜን በሉ እስቲ። ወድ ዋቃዮ ዱአ ከሬ ዋቃዮ ኢፋታ ሲስወይ ሚገርም እኮ ነው። የተረተን ጀሬራ ፊዲ Hinduutu fidi. Waaqayyoon na ergee fidi. Waaqayyoon natti dubbate fidi. Ani tasis maal hin taanu bara kana hinduunu. Meestii namni tokko dabalee ameen haa jedhu. Si eebbisu galuu keetiin hinduutu. Hojii dhabuu keetiin hinduutu jedhe. Jalloonni sirratti ijaarramanii hinduutu jedhanii. Balballi hojii cufameedhaaf hinduutu. Tole jedhii gali malee. Waaqayyo hin qopheessa. Galuu wayyaa dhimmi nama bukkee kee jiru. Waa'ee ba'uu booda nan dubbadha. Ba'uurra galuu wayyaa dhimmi nama bukkee jiru. Hin beeknu malee galuu wayyaa. Galuu keessa dinqiitu jira. Galuu keessa harka Waaqaa jira. Galuu keessa biddeenni baay'een jiru. Ganzabni baay'een jiru. Tajjeenni markaatu dhalakkaan hin jiru. Galuu keessa homtuu hin jiru. Garuu Waaqni jira. Homtuu hin jiru. Galuu keessa Waaqa jira. Sin eebbisu. Waaqayyo galuudhaan sin eebbisu. Hodu si eebbisu rakkinni sitti dhufe beelli sitti dhufe gidiraan sitti dhufe lolli sitti dhufe maqaa Yesuusin kan ittiin gungumtu kan ittiin duuntu odoo hin ta'in kan ittiin harka Waaqayyo argitu siif haa ta'u hin jedheen. Ittiin hin badin. Waldaan ittiin badaa ittiin hin badin. Namni ittiin badaa ittiin hin badin. Rakkoodha bara nama maal godhanii salliu maal godhanii hojjetu hojii Waaqayyo rakkoon tureera duris barri እንደውም bara ኤልያስ ጣለ bara ኤልሳ ሞት ፉፌ ረሃብ ነበር bara ijoolleen dubartoonni lama shiin tokko mucaashii tokko nyaatte jiramu bara Salomoon jira bara ኤልሳ jira bara ኤልያስ jira bara አብርሃም jira baritti beelli dhabame baritti rakkini dhabame eessaa dhufe barri sii dhufa barri bakka akka biraa bakka xaafii rakkasee ittimu barritti xaafii rakkasu hin jiru kutadhu garaaki kutadhu dhugaa Waaqaan siin jedhan taa'i gadi
boqodhu hin hatiin hin sobiin hin ejjiin. Keessumaayyuu immoo akkanatti jajallannuu immoo barri nu dhufa. Irra kasa amma xaafiin irra kasu. Dhugaa. Nutti xiqqaate cufa. Jallinni mu nutti baay'ate. Pheenxee wayi. Dhiisaa nama bukkee kee jiru dhiiseedhaan nama bukkee kee. Dhiisiidhaan Waaqayyo jedhiin yoo si galches jedhiin yoo si baases jedhiin si jiraachisaa jedhiin si namni tokko dabalee ameenaa jedhu. አይገርምም ወይ? በጣም ይገርማል። መገረም ይሄ ብቻ መሰላችሁ እንዴ? ታሰማው ሙጫን ዱበርቲ ሰናዱ ይሄ ወድማኛ ተኔ ወድማ ዱገን ይሟጂስ ይባል ምን አይነት አምላክ ነው? ያ ደማ ዋቃይተን እንዴ ማልጀቹ ከት ጥኖ ማርሺ ገደርት ተስቲ እንገደሩ ነው ምን ተቆ ተቆ ደማ ጎፍታ ጃለተኒ ዱቢኖት ጭምተ ማይኒ ደቀና ጀዱ ራጅ ማይኒ ጀዱ ጀቹ ደጋፍሰን ማልታቴ ሙጫ ኮዱይ Hindu barana mucaange Hindu barana Waaqayyoon nu galchee waan ta'eef mucaange maal hin ta'u Hindu tii namni tokko dabalee ameenaa jedhume barana kennaan kendu barana ayyaanni kendu Hindu barana Hindu maal inni reennaan Waaqayyotu waan ajaa'ibaa hojjechuu barbaade Waaqayyotu mucaakee kaasuu barbaade hodhu si eebbisu Waaqayyo barana waan ajaa'ibaa mana kee irratti hojjetu. Galeedhiin nama bukkee kee jiru. Barana Waaqayyo galuudhaan nu eebbisa. Galeedhiin nama bukkee kee jiru. Galeedhiin miila lama godhatanii galeedhiin. Waa sadiitu hojjetame. Eeliyaas galuu isaatiin boqonnaa 17. Ba'uudhaan waan ta'e isinitti menfita. Yeroo nuti gallu Waaqayyo dingi hojjeta bakka gabaabaadhuma. Ameen injettanii nama bukkee kee. Kiisiin kee duwwaadha manni kee duwwaadha. Midira badaan hullu nagar baadoo no. Waan na baay'ee toona sin jalaa ta'e. Ma baajeta dhabame. Akka koosana boorsaan kiisidhaa sin bade. Waaqayyo akkasiniin jedha. Galaa harka koo argitu jedha Waaqayyo. Kadhadhaa harka koo argitu jedha Waaqayyo. Sooma fuula koo argitu jedha Waaqayyo. Fuula koo sinii fedhe Waaqayyo. Galaa Waaqayyo yeroo nama eebbisu namni eebbifamaan eenyu jettan nama galuu beekudha. Gabaa warra jallootaa nama dhaabbanne. Galii ennaan galiidha bakka gali. Isa booda boqonnaa 18 lakkoofsa tokko gubbaa irratti akkas jedha. Kayito jedheen jedha. Ammagaa kayito akaabitti mul'adhu. Mee ol kaasime baratti mul'attu Waaqayyo si haa fidu. Namichi sibiilan siniin jedhemu. Namichi galees bayees hojii Waaqayyo hojjeta. Namni tokko amanu namni tokko ameenaa jedhume. Waaqayyo jireenya akkasii siniif haa kennu. Hirrifatu namichi. Waaqayyo maalan dhaqiito akaabitti mul'adhu. Tola isaatti hin jenne kabbadaatti hin jenne abalutti hin jenne dhaqiito hangafa isaa mootii isaa fuuldura. Shakarra baala. Dhaqiitti mul'adhu. Waaqayyo waan ajaan baasneetti gadi sin baasu. Waan namni hin tuqne, waan namni itti hin buune, waan nama irratti hin moo'e, waan biyya irratti hin moo'e irratti Waaqayyo barana si haa mul'isu. Maalan godha. Sin eebbisa harka kee ol kaasisa manna. Ol kaasa harka kee. Baraneela waan namni raasee kuffisuu dadhabe, waan namni biraa itti bu'uu dadhabe, waan namni biraa sodaatetti Waaqayyo si haa mul'isu jedheen. Maaloo ameen jettanii of fudhattan. Maqaa Yesuusin magaalaa kana keessatti biyya kana keessatti amma ammaatti waan namni itti hin buunetti Waaqayyo si haa mul'isu. Jedhe ka Waaqayyo jedhe Waaqayyo dubbate ilaa jedhen kai dhaqi eenyu bira dhaqa akaabitti dhaqi mul'adhu. Maaloo dhaloota nan Ameerika keessaan ol kaasaa ta'u ameen jedhame. Sin eebbisu waan nuti hin argin
waan nuti lallabin dinqii nuti argin Waaqayyo bara keessanitti haa hojjetu. Hodhu sin eebbisa. Waan nama jalaa dhokate, waan biyya jalaa dhokate, waan raajota jalaa dhokate, waan gurguddoota jalaa dhokate Waaqayyo ganama kanatti sin haa mul'isu. Sabannan harka kee ol kaasi sin eebbisa. Miilli kee amma hoggaasii ba'u magaalaa kanatti yeroo gadi baatu Waaqayyo karaa kee tabba gurguddaa jigsu jedhee. Dagami tu kamen begn, tongwai tu kamen begn etti Waaqayyo galgala kana miila kee haa ergu. Narraan fuutu maqaa Yesuus Kiristoosin. Narraan fuutu maqaa Yesuusin. Matatanya amma ammaattiin tuqamne Waaqayyo karaa kee agaragalchu. Hichichichichichaja. Mul'achuun eeganolle akaabitti mul'achuudha. Meelillee Waaqayyoof galata kenname. Wayo! Pakatata. Isaati yamattaa ነው ወደዚህ ጉባኤ ibidda guddaan argaa jira yaa'ii kanarratti. Boromootiif taammiti. Arruma hoggaa gubaa'ee kana gadi baatan. Arruma hoggaa magaalaa kana keessa lixxan. Amma irraatti wanti tuqamee hin beekne hin rukutama. Narraa fuutu harka kee ol kaastee maqaa Yesuusin. Arruma of tuffattamiti atamma. Namni nan beeku attamiti atamma. Dhokadheen jira attamiti amma. Waaqayyo har'a magaalaa Ginjoo irratti si haa mul'isu. Ani tikkaadhe attamiti. Namni na argeen beeku attamiti. Har'a Waaqayyo ulfinaan diina keetti si haa mul'isu. Ililleedhaan harka keessa walitti buusa. Shakatatatata. Yeree leve. Argitanii namichi jalqabayyuu Waaqayyo fuuldura dhaabbatee ture. Nama Waaqayyo fuuldura dhaabbate omtuu hin jigsu. Barri hin jigsu, beelli hin jigsu, mariin jalloota hin jigsu. Ililleedhaan diinni kun hin danda'u dhimee maaloo. Injattu gurbaa injattu. Diinni kun hin danda'u dhimeeti. Diinni kun hin danda'u dhimu caannanaati anchi. Diinni kun hin danda'u hidhe ati. Jedhi siya sadi maqaa Yesuusin. Jedhi dabal diinni kun hin danda'u hidhe. Mariin diinaa rukutameera jedhe. Hallelujah. Hodhu sin eebbisa. Mul'achuun eeganollee Waaqayyo ulfinaan si haa mul'isu. Mul'achuun eeganollee Waaqayyo waan jabaate, waan namatti jabaate, waan biyyatti jabaate irratti si haa mul'isu. Akka abitti maal godhe? Mul'adhu. የሚገርም ነው። namoonni Waaqayyo hoggaa mul'atan wantoota taawwan sadii afur rafeensa litti. Namoonni Waaqayyo hoggaa mul'atan mee ati nama Waaqaa ta'e nama bukkee kee jira. Mee na laalame. Tish jedhame. Tu jedhame. Biyya lafaa of keessaa tufaa gadi. Tufaame. Addunyaa tufaame, soba tufaame. Jibba tufaame, hoduu tufaame. Omtu harka sirratti hin feetin. Hodha harka kee ol kaasan sin eebbisa. Amantaa ta'e inni Phaawulos du'a isaa keessa argate. Inni Phaawulos du'ee Kiristoos Phaawulos keessa akka jiraatu godhe. Humni Waaqayyoo guyyaa irraa kanaa kaasee addatti si keessa halitu. Taraa socha አይደለንም እኛ. Abbaan argee kan waan nutti fe'umati. Akka dubartii sanaa iyyeetti ta'uu dandeessa. Biddeen irra nyaattee duutu qabaachuu dandeessa. ጉዳዩ የእንጀራ ጉዳይ አይደለም። ገላ ሰበነና ሶበ ኬሳ ገላ ጅበ ኬሳ ገላ ሆሎላ ኬሳ ገላ የሮን ኩን የሮቲ ገልጠኒ ገላ ሶማፍ ገዳ ገላ ከደናዳፍ ገላ
balbala keessan cufadhaa gala. Taraa nuuroo atti nuuru. Taraa agalgiloota atti agalgilu. Hinduuyina. Waaqayyo waaqni keenya ba'uudhaanis galuudhaanis waaqa nu eebbisu. Ba'uudhaanis eebbisa waaqayyo. Galuudhaanis eebbisa waaqayyo. Eebbi kan waaqayyooti. Kan suuqii miti, kan ganzabaa miti, kan qabeenyaa miti. Eebbi soorummaa miti, eebbi hiyyummaa miti. Eebbi magaalaa gurguddaa miti, eebbi rakkinni baadiyyaa miti. Eebbi keenya waaqayyoodha. Oduu sin eebbisaa. Arra Yesuusin odoo waliin argin mana kanaan bahiini. Madda eebba keetii isa ta'e Yesuus Kiristoosin odoo waliin argin godoo kana keessa waaqayyo gadi sin baasin. Eebbisa. Hin beeka Eliyaas. Gali jennaan gale. Kamittan dhokadhan jenne. Ana koo biyyan na beeka akkamittan dhokadhan jenne. Hin jarjarre gali jennaan gale. Bayi jennaan bayi. Yeroo inni waan ta'e beektu. Bayi jedhe. Isa jalqaba waaqayyo Akaabitti mul'adhu jedhe. Akaabitti mul'achuudhaa odoo deemuu eenyutti dhufe? Abdiyootti dhufe. Ameen jedhaa. Isti namni tokko dabalee ameen haa jedhu. Ay garme. Abdiyoon immoo nama waaqayyo sodaatu ture. Elzaabeel hoggaa nama qaltu hoggaa nama ajjeesu dhoksee namoota waaqayyootiif laachaa ture. Nama lapheensaa waaqayyo sodaachaa deemu ture. Mul'achuun Eeliyaas inni jalqaba abdiyoodhaaf ta'e. Isti namni tokko dabalee ameen haa jedhu. Waaqayyo arguu barbaaddu laphee qajeelaa qabadhaa koottaa. Waaqayyo arguu barbaaddu waaqayyo jalqaba akkasitti bu'uu barbaaddu mul'achuu waaqayyo barbaaddu laphee qophaa'ee baadhaa too gara kana koottaa. Abdiyoon oduma deemu Eeliyaasiin olitti nama waaqaa jedhe. Wayyoo nama waaqaa. Namoota waaqayyo wajjin jiraachuun akkamitti namatti tola seetan. Namoota dhugaa namoota hafuura waaqayyo keessa jira wajjin ooltan yoo bultan yoo wajjin beeloftan yoo wajjin tsoomtan sinitti tola. Jalloota wajjin guyyaa 100 jiraachuurra nama yaada waaqayyo qabu haadha hiyyeessaa mucaa tokko qabdu wajjiniin bara beelaa biddeen nyaatanii ba'uu waan guddaadha. Maaddii warra jallootaa, maaddii warra hattootaa, maaddii warra saamtotaa irra teessanii amma cooma nyaattan haadha hiyyeessaa ishii gooftaa beektu wajjiniin yoo rakkattan quufni keessan achi keessa jira. Itti mul'ate. Waaqayyo har'a sittaa mul'atu. Abdiyootti mul'ate. Akkas jedhe Abdiyoon. Dhaqiitoo jedheen gooftaa kee Akaabiin Eeliyaas argameera jedhe itti mennaan. Yaa gooftaa koo hin jedhu jedhe. Ani kanan dubbadhu ati nama waaqaati. Hafuurri waaqayyo ammaa sitti si fida gara biraa si geessa. Asii si kaasa achi si geessa. Maali yaa gooftaa maafan du'aa jedhe. Jalloota harkatti maafan du'aa uleen jallinaa maana reebaa. Si wajjin reeba beelaa akkan hin dhokannee nan ta'e koo uleen narra jira rakkina narra jira mana sanaa gadi ba'uu hin danda'u ture. Arrayyuu eeyyamni naa kenna maanan garbummaa san jalaa gadi ba'e maana ajjeesta maafan du'a jedhe. Hin duutu jedheen. Waadaan sii gala. Atis hin duutu. Anis hin duu. Dhaqii Akaabitti jedheen. Ameen jedhaa. Seebbisu. Isa biyya kana raasetti waaqayyo hin bu'a. Dabalitu ameen jedhime maalume. Isa biyya addunyaa kana raasaa jiru. Isa jaatamii jaan hojjetu. Hafuura Luusiifar biyya lafaa kana hadheessaa jiru. Ajjeesaa jiru. Namoota afaanaan olitti maku. Kaan hiyyummaadhaan, kaan quufaan, kaan wallaalaan, kaan beekaan. Isaa jallaatti gad ergaa jiru. Hafuura Luusiifar irratti waaqayyo ganama kana si'aa mul'isu jedheen. Ara dabalitu ameen jedhime maalume. Mee halleluuyaa jedhame. Namni nama nu dabalee ameen haa jedhu. Waa'ee harka waaqayyoon lallabe gaaf tokko guyyaa roobiiti waldaa keenyatti. Waggaa kurnan kana dura harka waaqayyoon lallabee namoonni baay'eedha kadhanne namoota baay'ee keessa seexanni ba'e. Anuu waa'ee harka waaqayyoon kadhadhe malee harki waaqayyo akkanarra jiru baay'ee naan galle ture. Kadhadhee yeroo waldaadhaa baanu baajaajii mucaa oofu tokko jira. Shufeera baajaajiti. Dhufe asiin oolee gara waldaatti. Mannaara fuuldura hin beektu waldaan keenya daka. Inna gara waldaatti asiin oolee dhufe. Baajaajii qabate. Achumaan nu geessitaa jenneen yaabbanne baajaajii. Hoggaa baajaajii keessa linnu fooxaa maratee jira.
Nagaadha pastor naan jedhe. Naguma eenyuutan sin barreennaan ana gizeedha naan jedhe. Haasii ennaa maarree maata tatte footaanna maaloo pastor ilkaan tokko na dhukkuba harkanarra kaayii fayyi naan jedhe ennaan maqaa Yesuusin ilkaan isaa fayyu hogganan jedhu baajaajii duuba shatat agaaninti seetanni baajaajii duubaa fuudhi shatat godhe ani beekee baajaajiin oofu baajaajiin nuun qajeelu hodhu sin eebbisa balaa tasaa Waaqayyo si haa baasu hodhu sin eebbisa arra baajaajii hoggaa lixxu seexanni tokko bukkee keetii haa kufu shatat maalan godhe maqaa Yesuusin baajaajii kana oofitoo xiggiitti galchii dhaabin jedheen oofitoo xiggiitti fuudhitoo dhaabi jedheen mana baqqalaa sombee bira darbaa jira mana baqqalaa sombee bukkeetti dhaqee satat godhennaan baajaajii fireenii ishirra ejjetee mootorri dhaabe ameen eegasiin laayisensii baase beekta oofuun gaariidha maali amma harka nama seexanni baattutti duuna guyyaa sana kaasee haa oofuun gaariidhan jedhe mee nama bukkee jiru oofuunis gaariidha jedhine isa booda xiqqii dhaabeen gottonnee baane kaan carqii godhe fuunee mana gaash waaqumaa geessine peentonni waldaadhaa yaan itti mirmanne hoy maal ennaan amma baajaajii kana nan dindila abbaasan maal gata jedheen jedhe mee hin gattoodhaan hime oodhu seebbisu ol kaas harka kee amantaa harka kee irra Waaqayyo jira waan ati tuqxu irratti Waaqayyoon hojjeta harka keetiin wanti ta'in fayyaa harka keetiin har'a wanni sodaachisaa wayiin buqqaa maqaa Yesuus Kiristoosin Eeliyaas akaa fuuldura akka dhaabbate ganama kana Waaqayyo fuula isaa si haa dhaabu fuula diina kee fuuldura Waaqayyo adda kee abidda godhee Waaqayyo diina keetti si haa mul'isu jedheen meeyyaatoo jiraame nam mul'adha jedhame maalume barana nam mul'adha jedhame maalume isti namni tokko dabalee ameen haa jedhu sitti immoo nam mul'adha ittee dhaadhatteedhaaf hin mul'attu Waaqayyo warra galan baafata na dhageessetta warra ha jechuu beekan hey godhee gadi baasa Waaqayyo naataa warri ettan siya sadii lilleedha Waaqayyoof galata kenna akaa fuuldura dhaqee dhaabbate ante kai dhaabbate akaa fuuldura hillaalee wallaalanii hillaalee akaaba maarraatti nama addisaa mana jabaatu argeen mootii dhakko akaabi koomtu fuuldura isaan dhaabbatu taraasa hundaa imaslachu hillaalee hin dubbatu laalee dadhabnaan ija buusuu jalqabe mootii si'eedha si'an biyya kana gaggaragashaa jiru hidha rakkinni biyya kanaa sii hoggaan jedhu hid ana miti sii fi mana abbaa keetu saba kana rakkisaa jira jallina keessan jallina Elzaabeel cubbuu biyya kanarra jirutu dhiiga Elzaabeel lolaasteetu dhiiga mana kee jiru santu biyya kana joorsaa jira horiirree namarree margarree joorsaa jira si egaa akka gootu dhaqiito raajota Ba'aalis saba kanas aangoo qaba ka aangoon kan mootota taatee dhaame isti meelilleedha Waaqayyoof galata kenname tokko injibbina nama tokko injibbina dhugaa jallina injibbina haa jiraatan jalloonni waldaa keessa haa jiraatan dhugaa Waaqa fe'anii isinii deemu haa jiraatan warra akkana jallattani haa jiraatan isaan ikkoo nama isaan ikkoo qabeenya keenya mee waa isaanii lilleedha Waaqayyoof galata kenna isaan ikkoo lafa nuti hin dhaqqabne nuu dhaqu itti fee abbe ergaa itti fee hodhu sin eebbisaa barana maqaa Yesuusin ergaan kee namoota baay'ee haa dhaqqabu jedheen sakataatata irra kaa'eeti akka gootu dhaqiitoo raajota keessa saba kanas hundumaa eessatti bakki dhiirri itti ol argu bakki itti ol arginu bakki dhiirri itti ol argu dhimme nama bukkee jiru iddoo aarsaa ta'e dhimme meelleedha Waaqayyoof galata fidaame haleluya abalus akka koo namuma nee dhuguma namuma bakki dhiirri itti mul'atu garuu bakka aarsaatiin jedhee
seexana ammachaa bultee gangalachaa bultee ani dhiisisa lallabaa akkasii gati ilillee dhammee waaqayyoof galata fidime. Lafti dhiirri itti mul'atu. Lafti namoonni waaqayyoo fi raajonni sobduu itti mul'atan oddoo aarsaa waaqayyoo tabba Qarmeloos jedhamudha. Tabba Qarmeloos irratti walitti naa qabe deen naa fide deen si eebbisu ragee ulkaase boojuu baay'ee waaqayyoo harka keettaa galchu hodhu sin eebbisa maqaa Yesuusin magaalaadha baadiyyaadha naannoorraa namootaaf sassaabee fidu waaqayyoo si haa taasisu. Simi harka keessan kaasa daangaa arfanitti amantu hin sassaabdu mee nan fida jedhame maalume nan fida jedhame warra mortuu jedhame warra hattuu jedhame warra rakkatan jedhame kootu jedheen fidee dhufaa jedhame anatu qabee fida namni jedhame naa jedhume. Mee hallelujaa jedhame. Meera bala hallelujaa jedhame. Dubartii ejjitu sana yaadattu miti cubbuun ishee dhiifameef gooftaa Yesuus dhirsa shan qabdaan si wajjin jiru dhirsa kee miti jedhee isa booda Yesuusitti amante isa booda ubboo ishii lafa gooteeti elaa yaa jarana maalan sin dhoksaa miti ilaa gudii koo kan natti me ilaa kunoo seenaan ani bara meeqa dhokfadhe aduun saatii jaa guyyaa keessa na waxalu biyya dhokadhee biyya baqadhee mudoora ni baadhee deemu narraa buuse ilaa inni fayyisaa ta'uun oolu kottaa laalaa jette hodhu sin eebbisa hodhu sin eebbisa hodhu sin eebbisa. Waldaan kun waaqayyooti yoo jettan waldaan kun kan gooftaa Yesuus yoo jettan oddoo kana waaqayyoo hin hojjeta yoo jettan bara itti ba'an keessan sinirraa gangalatu bara itti hiphoon keessan hiikkatu bara warra kaan immoo kottaa jettanii walitti qabda waaqayyo siniif haa taasisu. Eegaa ba'uu ta'e kana baanaan mee yaatoo haleluyaa jedhame nama bukkee kee jiruun baanaan gaa akkanatti jedhini. Kanaan ala adabadhu taa'e diinati itti qollofi deemi raaji harri sanbata miti amma torban tokkotti balbala kanatti qollofi haa taa'ani as keessa ila baanaan ka akkasitti bakka baanaan hojjetamne baanaan jijjiiramne baanaan tuqamne baanaan ila waaqayyo akkas godhe jenne ergaa waaqayyo nurra kaayoo ofirra goone orma mana waaqayyootti finnaga ha jennaan heede nami heenaan haya situ garagarshannan cubbuu keessantu garagarshe inga menga dhimmi nama bukkee keessa bara mul'achuu keessiif haa ta'u dhime dabalme bara mul'achuu keessiif haa ta'u dhime hin ammatiin abbaa warraa kee yoo ta'e harka irra kaa'i kadhadhu irraa iyyuu irraa kufu mammarattee ammina wajjin gidi hirri tuqime nama jirtaa yatee dhimmi ofime bukkee jirtaa dhimma maqaa Yesuusin achitti fixaa koottaa jirana asitti waaqni dinqii du'aa kaasu bakka seexana achumatti xaragaa koottaa innoo dasseedha miti raaje hin jaalattee achitti laa wajjin irra fiin halkanitti ka'ito hin kurruufsisa siree sitti kaa ila harka irra kaayito deemi irraa sokki Yesuusin harka kee ol kaasi billaan hin doomne harka kee agalu warran jedhen namichi sibiilaabbe gadi baananis ha ol deebuus hin sodaatun firfaarii namaan barbaadu mana mootii keessa deemtee firfaarii nyaattu baay'eetu ture yeroo tit jaartii kana wajjin hin du'e haleluyaa bara nu baasa waaqayyo ameen jedhame esti namni yoo bara balee ameen haa jedhume yaada ishee akka tajaajiltoon barbaaddu nama baay'ee jira yaada ishee fedha ishee karoora ishee mul'ata ishee merka kelkas arki waaqa kootiis gubbaarra haa dhufuun jedheen arki waaqa yoo sirratti haa jabaatuun jedheen toka kunjiru amantaanu toka kunjiru amantaanu to Yesuus jiru amantaanu hinda dhabna malee badduun baanu kakuutu nu jiraachisa bakkee nama bukkee kee jiru ameen jedhii to fudhadhu jedhiin yaa qaal Eeliyaas ergaa irra kaayet erge xurreedhe mootiin jarana labsiitu jira maali waamicha wayii jira
Gibshaa wayii jira. Koottaa eessatti ol argina? Tabba Qornooliyoos irratti ol argina. Qarmeeliyoos irratti ol argina. Koottaa. Raajoonni sobduu namni akkuma turii nyaachuuf guyyaan jira dhimmi nama mukkee keessa. Seetanni kandanyaan tokko tokko akkuma durii waa godhadhee dhufee salphatee galaasi beekta. Mee ililleedha Waaqayyoof galata kennaa. Mee nama mukkee kee jiru Waaqayyo dubbii garaagarsheedha dhimmi. Ante dhibba saddeetiif shantama raajoon. Min ayinat qallabtanyaan hin nyaatu ante. Walitti galanii hin nyaatu. Si eebbisu. Isa eebba biyya kee nyaatee Waaqayyo ganama kan haa garagarshu jedha. Sassaabatanii nyaatu ante. Waaqatu hongeetti fide malee silaa machiidhaafu toleedhanii tabba sana iyyuu hin ba'an ture. Bara isaatu bara gaariidha. Mee bara isaatu bara gaariidha mee. Jaarsi musliimaa tokko akkas jedhe yeroo xoomsalootiin awwajame. Jarana jedhe hamminni keenya gidiraan keenya baay'annaan hallaa fi Waaqayyo mana isaati gadi baasee balbala nutti cufeedha yeroo koronnaa sana. Musliim ikkoo dho shimaaqee. Warri kaan amma nan jenne. Hin jedhamu Waaqni musliimaanis. Hin gowwoomina. Hin dubbatamu. Waaqayyo mu karaa barbaade dubbata. Eenyutu isa dhoowwa leenca. Bestimee umtuu san dhoowwa dhimmee maaluma. Qalbiidhaan an dhaggeeffadhe abbe. Jallinni keenya hamminni keenya baay'annaan Waaqayyo keessa bataskaana keessa waldaa keessa maskiida keessa qeetti nu galchee balbala nutti cufateedha. Ammas mee laphee haa jijjiirrannu edeen. Kanuma dubbate kana caalan dubbanne inni akka koo kan sa'aatii tokko hin lallabne. Ji'a tokko xoomanii gaafa bitan immoo as bahee jaarsi biyyi dubbate. Nanawwee tasabbake min tasabbake biyyi hundumtuu dubbate. Jaarsas bahee takkanedha. Jarana jedhe an akkam beekutte allaani cubbuu namaa guyyaa shanitti dhiisa. Guyyaa meeqatti? Waaqayyo dhiifama kan godhu guyyaa shanitti akka quraana keenyaatti. Ji'a tokko calliinee jarana homtuu hin jiru mee laphee keenya halaallu. Qarmeeloos irratti wal ga'ani. Si eebbisu lafa itti ergaa kee guutuu himattu Waaqayyo. Bakka itti sagalee Waaqayyo himtu Waaqayyo. Sagantaa galataa itti waa'ee Waaqayyoo dhugaa baatu. Gammachuu itti firoota kee walitti waamtu. Waaqayyo mana kee irratti haa qopheessu. Guyyaa itti mul'attu, guyyaa itti kabajamtu, guyyaa itti eebbifamtu, guyyaa itti gaarummaa Waaqayyoo dubbattu. Akkuma dhokatte, akkuma boosse. Amman boo'ee amman maalii? Mee jedhi mee tokko? Maaloo jedhi saamiku garbicha Waaqa nu guddadhu. Amman boo'ee kan kolfaa deemuuf na badhaase kennaa gatiin qaalii magabbuuteen ol si kaasa egaa yeroon keetii nan jedhee sansi amma dhaalii akkamitti akka inni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa itti qabaa tokkoon qabu dhimma koo Yesuus hojjetee jaranaa akkamitti akka inni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa itti qabaa tokkoon qabu dhimma koo Yesuus hojjetee jaranaa Kanko isa duule kanko isa duule kanko warri Waaqayyo sinii duule jedhame akkamitti akka inni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa itti qabaa tokkoon qabu dhimma koo Yesuus hojjetee jaranaa akkamitti akka inni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa itti qabaa tokkoon qabu dhimma koo Yesuus hojjetee jaranaa jedhime harka kee kaasitu asin malee isa duule kanko isa duule kanko isa duule kanko isa duule kanko isa duule isa caale isa dhaale isa moo'ee isa caale isa moo'ee isa caale amman boo'ee kan kolfaa deemu na
Nabadase kenna gati kale Kabute nolti kaasa Gairon keti Amamboy Akkani kolfa deemuuf Nabadase kenna gati kale Kabute nolti kaasa Gairon keti Nanjede sansiif kay amada Harka kee olitti buusitoo mee jedhime. Akkamitti akkanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa Jedhime. Itti qabaaf itti qabaa tokkoon qabu dhimma koo Yesuus hojjetee daranaa Akkamitti akkanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa Itti qabaaf itti qabaa tokkoon qabu dhimma koo harka keessanii kan koo isa duule kan koo isa duule Kanko isa duule Jadika walu taalito jedhime. Abeet Kanko jedhime. Isa duule kanko isa chaale isa dhaale Jedhime harka kee olitti buusitoo. Kanko jedhime mee. Akkamitti akkanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa Akkamitti akkanni godhe wal gaafachiisa waa'een koo baranaa Akkamitti akkanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa Itti qabaaf itti qabaa tokkoon qabu dhimma koo Yesuus Akkamitti akkanni godhe wal gaafachiisa dhimmi koo baranaa Itti qabaaf itti qabaa tokkoon qabu dhimma koo Yesuus hojjetee daranaa Ililleedhaan. Kanko isa duule Ililleedhaan. Ililleedhaan. Diina keetti ilillee. Ilillee. Maaltu qabee nu dhaabaa sichi danda'e Eeyyee Maaltu qabee si dhaabaa sichi danda'e Ameen Waaqayyo nu taasiseera giifni san dhaamne Abeet sichi danda'e daangaan keenya bal'ate nu keessa yaane Eeyyee sichi danda'e Waaqayyo nu taasiseera homtu kan isan qabne homtu nun naabu Beutaano homtu nun naabu nun egaa sichi danda'e Sichi danda'e homtu nun naabu nun egaa sichi danda'e homtu nun naabu nun egaa sichi danda'e homtu sin naabu nun egaa sichi danda'e homtu nun naabu Ililleedha Waaqayyoof galata kenna. Haleluuyaa. Hodhu sin eebbisa harka kee ol kaase. Maqaa Yesuusin daangaan kee bal'atu. Hodhu sin eebbisa. Barana Waaqayyo diinota kee gaala galataa irratti walitti siif haa qabu. Hodhu sin eebbisa. Galanni gola kee keessaa barana haa burqun jedhee. Hodhu sin eebbisa. Dibamuu kee, raajuu kee, kadhachuu kee, harki Waaqayyoo sirratti mul'achuu kee baay'ooliin lafa itti argan, tabba itti argan irratti Waaqayyo si haa baasu. Ililleedha Waaqayyo galata kennaa ta'a. Qabxii lamaan tokko dubbadhee nan fixa. Raajiin nuu kadhataa hin kadhanna. Waaqayyo gidduu keenya jira. Meessi warri gammaddan. Fixu dubbadhu moo ga'e? Dubbadhu? Nu haa baasu Waaqayyo. Sti warri ba'uu barbaadan. Waaqayyo hin edika. Barana tabba galataa irratti si baasa. Hodhu sin eebbisa. Waaqayyo barana lafaatti itti beelofte, lafaatti itti dhoowwatte, lafaatti itti rakkatte, lafatti diinni keessa eeguu irratti odoo hin ta'in Waaqayyo tabba galataa irratti ol si baasa. Ayyaame maalame. Kuni kan kooti namni jedhu lilleedha Waaqayyoof galataa fide. Galataan mana kee dhufu. Galataan mana kee dhufu. Galataan mana kee dhufu. Salphattee, dhokattee, beeloftee, rakkattee odoo hin ta'in Waaqayyo tabba galataa irratti odoo ati aarsaa aarsitu diina kee fuuldura si dhaaba. Ibidda jira gubaa'ee kana keessa. Itti namna manu siyaasa duubatti jedhee ililleedha Waaqayyoof galataa haa kennu. Duubatti jedhaa ilil jedhaame hafuura Waaqayyo iddoo kana jiru.
Hallelujah. Mee jilbeeffadhaa lafa jirtanitti si'a sadii Waaqayyoof ilillee laadhaame. Jilbeeffadhaa lafa jirtanitti. Jilbeeffadhaa lafa jirtanitti. Hodhu sin eebbisa. Hodhu sin eebbisa. Lafa jilbeeffattee jirtu kana eebbaan marradhu kai. Hodhu sin eebbisa. Ayyaanni Waaqayyoo ulfinaan sirraa haa dhufuun jedheen. Hodhu sin eebbisa. Abeet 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 abeet. Hin fudhattu kan keeti Waaqayyo sitti dubbachaa jira. Hodhu sin eebbisa. Waaqayyo diina kee miila kee jalatti gadi si haa awwaalu. Hodhu sin eebbisa. Bissii galataa baadhuu kai. Ililleedha Waaqayyoof galata kennaa kaa. Hallelujah. Me hallelujah jedhame. Stimi amen jedhame. Ani jedhame. Tasambadu jedhame. Waaqayyo jedhame. Akkuma na dhokse jedhame. Na mul'isa jedhame. Guyyaa mul'achuu koo dhiyaateera jedhame. Esti namni tokko dabale ameenaa jedhame. Waaqayyo gaafa nama mul'isu akkanatti nama mul'isu Israa'el hunda walitti qabeedha. Tabba Qarmeloos gaaniiru. Raajoonni hundumtuu wal gaan jedha. Eeliyaas namni Waaqayyo ka'ee dubbateedha. Hodhu seebbisu bara itti dubbii Waaqayyo afaan kee guutu. Maaloo na dhagaye bara ergaa itti namatti himtu. Bara arraba keerraa Waaqayyo ergaa gurguddaa kaa'u. Bara mana namaa dhaqxee Waaqayyo akkas jedhee itti dubbattu. Abeet abeet. Bara itti dubbii Waaqayyo himtu. Bara Yesuus gooftaadha jettee wangeelatti lallabdu. Bara itti golgaan diinaa sirraa tarsa'u. Bara itti saggoon kee ol jedhu. Waaqayyo siif haa taasisu. Walgaan abbe. Nama bukkee kee jiru innarraa ammoo addaa jedheen. Lafa jirtu ka'iitoo olu taalitoo ani dabaleera jedhime. Olu taalitoo ani dabaleera jedhime. Ani dabaleera jedhime. Waatu sirratti dhufaa jira sabanna naameen gadi fudhadhu. Akkasnaan jedha Waaqayyo. Miila namoota baay'een jabeessanaan jechaa jira Waaqayyo. Waaqayyo akkasnaan jedha. Mogolee namoota baay'een jabeessanaan jechaa jira Waaqayyo. Waaqayyo akkasnaan jedhe mataa diina isaaniirra akka dhaabbataniin mogolee isaanii jabeessanaan jedhe Waaqayyo. Hodhu ergaan sii qaba. Isa kaleessaa miti. Sadeen gaddaa miti. Waaqayyo akkasnaan jedha. Olee saba kanaa dabaleera naan jedha. Namni manu tokko ofirra garagaree ameenaa jedhu baakkachu. Ara fudhadhu maqaa Yesuusin siif haa ta'u. Ibiddi Waaqayyo sii dhufaa jira. Hin soba diinni kee. Bakka kaleessatti bakka dheengaddaa Eeliyaas hin jiru. Dhooqa keessa hin jiru. Dhooqa keessa hin jiru. Dhooqa keessa ture bayeeta Akaabitti mul'ate. Mul'achuu tokkoffaa. Lammaffaa irratti Akaab odoon ta'in Abdiyootti mul'ate. Lammaffaa irratti Akaabitti mul'ate. Sadaffaa irratti biyyatti. Mee biyyatti mul'adha dhime maalume. Yeroo mul'achuu koo ga'e namni yeroo ameenaa jedhume. Walgaani. Raajonni sobduu dhufan. Sabni Israa'el biyya hundaa wal buqqisee dhufe. Mi'a dhufan jedhame. Guyyaan akkana akka dhufu warri barbaadde. Mul'achuun eegan ollee akkasiga. Isa peentee gola golatti galche. Isa jibbatti galche. Isa hololatti galche. Xiggiitti galche. Kaan manatti ajjeese, kaan gadi baase. Beektu miti bakka adda addaatti waan hojjechaa jiru. Kaan wal ciqilchite hodhu seebbisu. Barritti waldaan kiristaanaa mul'attu ga'eera. Nama qaba Waaqayyo. Anatu dadhabee. Agalgaa'otatu dadhabee. Waaqayyo nama qaba. Issi namni tokko dabalee ameenaa jedhume. Argitanii sabni Israa'el addaan bittinee jira. Kaan raajota Baa'ol waaqeffachaa jira. Kaan mana qulqullummaa oolaa jira. Kaan immoo yoom duuna beela dhaggeeffachaa jira. Waaqayyo xurumbaa itti afuufe. Jedhame. Fiingeen afuufa namni jedhu ameenaa jedhu.
Nama bukkee kee jiru harka qabadhu. Barritti harka ol qabannee dhiin. Ulfina Waaqayyoo arginu dhiin. Fuuldura keenya jira jedheen. Istii namni tokko dabalee ameen haa jedhume. Taa Waaqayyo sin haa eebbisu. Elaan kana isinitti mee unfite nagaa. Maal akka ta'e beektu? Walgaanii hoggaa dhufan raajota irraan jammarre sabarraa jalqabe. Eeliyaas yaa saban nanaa jedhe. Peenteen ikkoo jallannaa na dhagaadha. Amma sabni kun ikkoo akkanatti ameen jechaa hin jiru. Waatu irraa cabe. Waatu irraa hiikkame. Meestii waatu narraa hiikkame dhaame. Eeliyaas man dubbachaa jiru abbee garuu eenyutti dubbate? Raajota sobduutti hin dubbanne eenyutti yaa saban nanaa jedheen. Isin amma yoomitti yaada lamaan rakkattu jedheen. Mee nama bukkee jiruun yaada namaan hin rakkatiin jedheen. Gar tokkotti gorii jedheen. Waaqayyo har'a sin hojjetaa jedheen. Yaada lama qabatiin jedheen. Isinitti immoo raajota Ba'aal caala. Na dhagaa isa kan. Raajota Ba'aal caala. Akaab caala. Elzaabeel caala. Seexanaaf balbala kan banu eenyu akka ta'e beektu saba. Israa'el no. Akka Waaqayyoon hojjenne iddoo sanatti gufuu guddaa ta'uudhaaf kan deemu saba san ture. Yaa jaranannaan amma yoomitti yaada lamaan okkoltu Waaqayyo Waaqa ta'e filadha. Dhume dubbiin. Ba'aal Waaqa ta'e filadha. Dhume dubbiin. Choose the best. Yaada lamaan maal hin godhina? Hin okkoliina jennaan maal jedhan jedha? Maal jedhan? Ishi Waaqa Israa'el waaqeffannadhani. Haara elaa waan akkana hin dubbannu. Nu dhiisaa ijaan raajota Ba'aal ofirratti eegu. Nu rakkisiin Eeliyaas inni amma ammaatti rakkanne nu gaa. Zim ilaal መጽሐፍ ቅዱስ አልተናገሩም። sabni sattede seebbisu Waaqayyo raajinana seebbise yeroo ta'e saba hiikkame siifaa kenna. Saba dubbii Waaqaa dhaga'u Waaqayyo siifaa laatu. Saba ameen jedhu. Saba Waaqayyoof ameen jedhu tole jedhu Waaqayyo siifaa kenna. Waaqayyo saba tole jedhuun hojjeta. Sat maaltu isa dhibire? Eeliyaas inni dani egaa mallattoo barbaadani harka Waaqayyo barbaadani diddanii tumiti harragaa dorgommiitu ta'a. Raajonni Ba'aalas ba'a. Aarsaa Waaqa keessan dhiyeessa. Anis Waaqa kootiin dhiyeessa. Waaqni inni abiddaan dhufee mul'ate inni Waaqa. Meelilleedha Waaqayyoof galata fidaame. Taanan kaa'idhin nama bukkee kee jiru. Mul'atanii mul'isuudha dhini. Isiililleedha Waaqayyoof galata kenname. Woo! Maal? Sinitti meem jarana namichi koo sibiila bakka. Namichi mootii argee nau raajii 850 laalee nau saba ameen jechuu dide laalee nau min ayinat nabiyyi ነው የባካች namichi sibiila namichi galee ba'e namichi Waaqayyo fuulduratti beekamaadha. Seebbisu taanaan Waaqayyo akkas yaa taasisu gaa. Min ayina jagnaa ሰው ነው ባካችሁ. Yooman akkas ta'e du'an jedhama namma. Siniin miti ofii bal'allaba machiine. Yoomi laata raajota 800 raajota uffanni isaanii nyaanni isaanii maaliin isaanii akkoo adda akkoo isaan waan baay'eetu bukkee jira akkoo isaan sodaatamu achi isaan sinitti kaanaan du'uu keessan 850 takkittiidha Eeliyaas takkitti mee takkitti dhaame ዋናው ግን ብዛት አይደለም ጥራት ነው takkitti dhaame takkitti abbaashi qaxalee abbaashi mee takkitti abbaashi dhaame seebbisu kumaatama caala Waaqayyo si wajjiniin haa ta'u. Laallan raajonni Ba'aal hiriiririiririirani saba laallan ziippii afaan hin cufatan jarana filadhaa Waaqenna no Akaab laallan har'a si argadhe qalamuu keeti sanummoo waan salphaa miti manine Waaqni dhugaadhaan Waaqa ta'e
ibidda buusee taarsaa fudhataadha. Mina aynatti inde kabbaad kun waan akkasillee dee tokko jedhee tajaajila akkasillee odoo dhiistee nama du'aa baay'ee harka isaatti ka'e nama Smith jedhamu tokkotu jira. Biyaansi namni 14 du'ee harka isaatti ka'edha. Seenaa dhiyoo nama qabudha. Innaa nama kadha yeroo baay'ee Waaqayyo seenaa gurguddaa harka isaatti hojjeta. Gaaf tokko namni naafni wayii gubaa keessa dhufnaan nama naafa kana hafuurri Waaqayyo dhaqi itti bu'e jennaan itti bu'eet ka'i jedheen namichi koo fuulduratti dhufeeti inkitkitiin akka caccabutti kufe. Yeroo namichi kufu gubaa'een hundumtu waa jedhanii iyyan. Maal gochaa jira? Namatti taphachaa jira jedhan. Lammaffaa ammas ka'ee dhaabbadhu dheen. Akkan ta'initti namichi kirkireedhaan dhaabbadha hoggaadhu jim jedhee kufe. Namatti hin taphatin tajaajila too jedhu. Ulee gaa fudhatanii waldaan lixan malee shugguutu bini warraachuu tokkisuu nabban. Nagawwanne meen nagawwadhaame achii dhagaye. Gaararraa dhagaye. Wanti Waaqaa kun ikkoo waan safara keessatti beekamu muti. Amma wanti biyyitti rakkatu waan akkanaan beeknu jedhu. Waan beeka Waaqayyoon hojjetu. Waaqayyo waan haaraa hojjeta. Yoo danda'ame amantiidhaan itti hiikudha. Yoo namaa gamte immoo akkuma jara sanaarree cal jechuudha. Argitanii? Sadaffaa irratti ka'i maqaa Yesuusiin hoggaadhu. Jedhee hoggaa qajeela. Haalleluuyaa. Ati koo nama Waaqaati. Sigda tullu jammar. Inni duraas inni boodaas dogoggora ture. Argitanii firoota koo hojii Waaqayyo hojii namaa miti. Hojii biyyaa miti. Hojii waajiraa miti. Hojii waajira fayyaa miti. Hojii hafuuraati. Yeroon kana jedhu sobaa jibbaan Waaqayyo doon jedhiin Waaqayyo doon dubbatiin odoo Waaqayyo irraan dhaga'ii waa godhaa isiniin jechaan jiru. Inni kun dogoggora. Jedheera taanaan si waameera taanaan si ergeera taanaan akka Eeliyaasitti mul'adhu. Fixee mama fixee marga keessan kaasanii irraan fuutanii. Eeliyaas akkas jedhe Waaqayyo inni Waaqa ta'e abiddaan mul'ata. Waaqni koo abiddaan mul'ata namni jedhu ameenaa jedhume. Ni garmana. Mul'annaan akkasitti. Gaafa raajonni ba'aal wanneedhaan dura isin itti fufaadheen. Hin beeka. An dura kennuu isaatu na dhibe. Afaansi sattaan. Yaa hunda immoo bagzaabeer taraaraa laay. Jedha. Maaloo irra fee kaasaa. Maaloo. Namichi sibiila. Si eebbisu. Waaqayyo sibiilan sochoone si haa godhu. Isti ameen jedhame. Addunyaa raafamtu gidduutti ayyaanni Waaqayyo hafuurri Waaqayyo cimsee si haa dhaabuun jedheen. Dhumarratti oddoo aarsaa qopheesse. Qoraan qopheesse. Bishaan qopheesse. Hin qopheesse jedhame. Oddoo aarsaa ijaaree. Waame. Inni dhufe Waaqayyo. Si eebbisu. Barana heedhe. Barana. Waaqayyo oddoo aarsaa keessiif haa ijaaru. Barana jedhe. Waaqayyo kadhata kee abiddaan haa deebisu. Bara Waaqayyotti si mul'isu. Jedhika. Waaqayyo kadhannaa kee abiddaan deebisa. Ameen jedha. Harka keessan lamaan ol kaasaa. Sin eebbiseen fixa. Barana. Jedha. Waaqayyo galuudhaanis ba'uudhaanis sinaa eebbisu. Saba galuu beeku Waaqni sinaa taasisu. Saba ba'uu beekus Waaqayyo sinaa taasisu. Waan xiqqoo isinitti himu xinnoo hamiidha kun. Sagalee Waaqaa miti. Sini namadha ofa namadha. Nuti pheenxeen bara kana akka geencetti ananaasa'u. Maaliif akka biyyaattan jiras waan ta'eef. Maqaan isaa ulfaata. Natti dubbateeti isa waan inaan jedhen sinitti himaa jira. Barana wanti nu fite maal ni beektu? Nuti galuus hin beeknu. Ba'uus hin beeknu. Yoo galaanuun jedhe gungummiidhaan Waaqayyo mana keenya keessaa baasna. Gungummiidhaan Waaqayyo lafa keenya keessaa mancaasna. Waaqayyo doona wajjin jiraate akkas ta'a kuni maata. Hojiin maa cufama kuni maata. Gungummiidhaan Waaqa mana keenya baasna. Galuu hin beeknu.
Yoo Waaqayyo baanuun jedhe ba'uun beeka. Waaqayyo gaafa nu milkeemsu. Waaqayyo gaafa qabeenya nutti kennu. Waaqayyo gaafa waajjira nutti kennu. Waaqayyo gaafa ogummaa nutti kennu. Waaqayyo gaafa biyya bulchaa nuun jedhu. Waaqayyo gaafa waa nutti kennu. Beeknee ittiin hin mul'annu. Beeknee ittiin Waaqas hin mul'isnu. Ani koo Waaqa barsiisaa jiru nuyi. Miti hattuun peenteedha. Saamtuun peenteedha. Waan an argeef ani durii nama nu ture maaliif odoo nama nuu baadhee naa wayya odoon arguu baadhee nan arge waggaa darbe kanaan arge. Ba'uus hin beeknu galuus hin beeknu. Nu kabajee Waaqayyo teessoo irra nu kaa'e beeknee irra hin teenye. Nu kabajee Waaqayyo yoo biyya nutti kenne beeknee waldaan dhaqnu. Xinnoo suuqii xiqqoo suuq badaratee waan ta'e banannaa nama keessan hin jiru. Waldaan dhaqtu biiziidhaan warruma kaawwayyaam jiran. Biddeena wayii hoteela dhaqnee yoo nyaanne hoteela biddeena keenya laa. Maali jedhe tokko hunda'u wanni irratti ilaalee warri peentee kun maali sirumayyuu dur biddeen nyaatan hin beekamoo jedha. Bututtuu wayii yoo bitanne hoggasuma. Namni yoo bitate hoggasuma. Maali amma eessaa fuutee uffattii kanaaf eessumaa fiddee laata. Miqqanyaa. Kanaanatu isiniin jechaa jira. Nuti galuus ba'uus nuti ba'uus galuus maaliin goonu hin beeknu. Nama bukkee kee jiruuni Waaqni akkas jedhe raajii. Horiin irree qe'ee abbaasaa beekaa jedhe. Harreen irree gola warra ishii beekti jedhe. Sabni kun na wallaalee jedhe. Maaluu wayyaa? Maaluma nuu wayyame? Nama bukkee kee jiru qabadhume. Fixee mani bakkaaf carras kukku. Nama bukkee kee jiru harka qabadhuu too. Waaqayyo jedhin. Galuudhaanis jedhin. Ba'uudhaanis jedhin. Si haa eebbisuu jedhin. Ba'uu keetiin jedhin. Mataa diinarra si haa dhaabuu jedhin. Ba'uu keetiin jedhin. Raajonni sobduu haa salphatanii jedhin. Ba'uu keetiin jedhin. Iddoon aarsaa Waaqayyo haa ijaaramu jedhin. Ba'uu keetiin jedhin. Waaqni kee haa beekamu jedhin. Ilaa jedhin. Waaqayyo jedhin. Galisiin jedhe yoo ta'e immoo jedhin. Hin gungumin jedhin. Waaqayyo jedhin. Harka isaa si barsiisaa jedhin. Hin nyaattaa jedhin. Hin dhugdaa jedhin. Harka keetti waan dinqiitu taa'aa jedhin. Kanaafuu jedhin. Ati jedhin. Kabajamaadha jedhin. Kabajamiitoo jedhin. Kabachiisitoo jedhin. Jiraadhu jedhin. Ililleedha Waaqayyoof galata fida. Mee Waaqa kanaaf ililleedhaan foorichaan galata laadha. Halleluuyaa jedhin nama bukkee kee jiru. Ati nama addaate jedhin. Ani sin beeku jedhin. Arraa kaasee jedhin. Ati jijjiiramteetta jedhin. Ati nama kabajamaadha jedhin. Ittimi ila ija keessa ati nama kabajamaadha jedhin. Lafa kabajamaa jiraadhu jedhin. Ba'uu keessa jedhin. Galuu keessa jedhin. Waaqayyo si eebbisaa jedhin. Waaqni kommoo si haa eebbisu jedhin. Gad hin bu'in jedhin. Hin salphatin jedhin. Hin salphisin jedhin. Kabajame jedhin. Kabajame jedhin. Kabaji jedhin. Waaqayyo jedhin. Akkuma Eliyaas wajjin ta'e jedhin. Abiddaan si mul'isa jedhin. Namni manu tokko dabalee ameenaa jedhu. Jedhame maalume. Akka malee natti dhudhufaa jira. Natti dhudhufaa jira. Boru ganama hojjaa duraati miti. Yeroo waajjira keelitti Waaqayyo waa si fuulduraa rukutu. Ameen jedhin irraa fudhadhu. Yeroo mana barumsaa dhaqxu Waaqayyo waan tokko haa garagarsuun jedhan. Shikaa vaalaa taataataa. Ati nama salphaa miti rakkataa miti mana namaa jiraachuu dandeessa. Kiisin kee qullaa ta'uu isa miti. Uffanni sirraa ciccituu isa miti. Kabajamii jiraadhu. Pheenxeen kabaja qabdi.
ጴንጤም ቁልቁሉማ ቀብዲ ጴንጤን ሰፉ አባን አርገትን ፈው አበ አታላና አባፌ ተንቦን አባፌ ሄድ እነ መቡኬ ዋምባዬ ዋና ነርጉ ጅራ ሄድ መቃ ኢየሱስ ሲራይ ፈተሞ ዲና ባኪ ሄይ ወጣ በሉ በቃ ጸዳ በሉ ሻኩራ ሃሌሉያ ዳሜ እንፍቱ ራጅነ ነካቴ ረዳ ጀድሜ መቃ ሃሌሉያ ጀድሜ ማለመ ወልካይቶ ሉታሊቶ አሜን ጀድሜ ፉንዱራቶ ሉታሊቶ አሜን ጀድሜ ማለመ ወለርግና ሰበነና ወለርግና ሰልፊና ከሰት ምቱልፊና ከሰት ወለርግና ወለርግና ዋቀዮ ወልትኑ ፊዳ ዋቀዮ ወልትኑ ፊዳ አብዲዮ ፊ ኤልያስ አከዳ እንድረቶ ወልት ፊደ ዋቀዮ በረቤላ ከሰት ወልትኑ ፊዳ ዋቀ ከበጃ ወልትኑ ፊዳ ጸዳ ብላችሁ ኑሩ። ሰምኒ ወልዳሰና ጸዳ ያለ ህዝብ ነው። ሄሶቢና አይነጂና ነቲና ጥሮፍተኒ ውልፊና ዋቀዮ ቀከና ሰልጲሱ ዳፍኑ ፊና ጸዳ ብላችሁ ነው። ዋቀዮ ውልፊና አሉ አርከ ገልካ ዘርጋን ጅራ ያየ እኮ ነው። ሚገርም እኮ ነው። ዋን ጉዳን አርጋ ጅራ ነሞተ ባየረት ምንድነው ትንሽ ሊጸልይ ቆጥነው ከረደ አንሶ እስቲጃችሁ ዋቀዮ ከሲንገር ጋር ወሪ በርባደ ደቂቃ ጥቆን ከረደ አርከ ገልካስ በልሳን ይጸልያል። በልሳን ከጸለኩ በኋላ እሰጣለሁ ራጅን ፈከራት ወልካስ አርከ በልሳን ይጸልይላችሁ ዋቶኮን ከረደ አፉሪ ዋቀዮ አናት ዱበቻ ከረዱፍና አንጀደ ዋቀዮ የኙ ፈንከረደና ሰበከና በውስ ገሉስ አከደንደው አያንኩ አከባየቱፍ ራሪ አከሱቤ ከሳ ከምቡቴ ባሱ ነከረዱ ነኑፋና አንጀደ ዋቀዮ hinnu faafurri qulqullu amma si gargaara amma lafatti booji'amtee si baasa amma lafatti kuftee si kaasa amma ol kaasa harka kee maa kafaaraaba ratatatatatatatata jentalati hintalabalabalabalabalabaya yalabalabalabalabalabalaba wiikama kafaa koorraadiya ol kaasa harka kee namoota baay'eerraa ulfinni dhufaa jira. ሚለ ነሞታ ዘይቲ ከሰልጡን አርጋጅር የሚገርማችሁ ነሞተራ ዋና አከዚፒ ኡፈኒ ዚፒ ሲንገደ ተርሰው ነሞተራ ዋንተ ተርሰውን አርጋጅር ኡፈታ አዳ ነሞኒ ወጋው ፈታኒን አርጋጅር የሚገርም ነው። ነምኒ ወይ አርካ ወርቂ ፈካቱ ከናን ዘይቲ ነሞተራ ተጋጆ ጨብሱን አርጋጅር ነሞታ ባየን ገርጋራን አንጀቻ ይረዋቀኝ ካሳርከ ከሰነ ሲኖለም ጸጥ እንላለን። አባቹ እንደንዳ ነሞታ ባየራ ውልፍኒ ጉዳ ዱፋም ለፈጅራን ትኩፉ ጸጥ እንላለን። እርከ ከሰን ካሳቶ ጸጥዳ ያ ዋቀዮ ዳ ቶክቸ ዱዋ አቲን ሶዳ አተምታይራ ጸጥዳ ጋም አቹማ ኩፊሳ አቹማ ጸጥ አባቹ እንደንዳ ሺካታታታ ሴና ሳኒን ጅጅራና እንጀዳዋ በቃ ጸዳ አይዳን ይጅራቱ ከነቦደ ፓስ ሬዲካቲ ጸጥ መጪብሳ ጸጥ ፕራዲያ ቴሊያ ፑራ ጸጥ መጪብሳ ኤየን አው ኤየን ሚገርም ነው አከወርቂ ነብደ ከሰል ጠይቁላ አይበው ሚገርም ነው። ነሞታ ባየን ቁሌ ፈደና አንጀዳ ዋቀዮ ንቁሌ ፈደና አንጀዳ ዋቀዮ ካንኮንታ ሲፈደና አንጀዳ ዋቀዮ ቲካቱራ ጸጣቹ መጻት ቲከታታ ካቲካታ ጸጥ ወይ ቤት ሳሙና ሉማን ነሞታ ደግነሳኒ ዲቀተኒ ነርጋጅር ነንቁሌ ፈደና አንጀዳ ዋቀዮ ሰበከነራ ውልፊነ ኮንካና አንጀዳ ዋቀዮ ነሞታ ባየ ቁሌ ሰኖዶ አርሳ ኮቲ ባፈደና አንጀዳ ዋቀዮ ፍራዲያ ጭብሴ ታካታታ ነሞታ ካና ከረበሽ ነኝ ጭብሳ ወንበሪ ምናምን ካሳ ነመጀላ ረዳ ፓፓፓ ሰብሰብ አድርጉና ጸልዩ ባካችሁ። ኤየን ጸጥ ጨልጀዳ ጩመት ዱጋ
harka keessan ol kaasa harka ol kaasuu dadhabdu ol kaasa na biran darbiin jedhaani ba'uun barbaada jedhaani galuun barbaada jedhaani iwa shaakkadhu sirradhee jiraachuun barbaada jedhaani Yesuusin humna nabee humna naa kenni jedhaani mana keessan sirreessa Waaqayyo eeyyan say sagalee guddaadhaan tokkicha yaa Waaqayyo jedhame atiin sodaachista jedhaanime si sodaachuun barbaada jedhaanime na qulleessii jedhaanime ጸጥ በሉ አሁን ጸጥ harka keessan lamaan ol kaasa ጸጥ dhaabachuu hin danda'an mataadhaan miilatti nan qulleeffadhanaan jedha Waaqayyo nan sirreeffadhanaan jedha Waaqayyo akka subeen harka nama subee hojjetamutti bara Ermiyaas akkan jireenya saba koo hojjedhetti jireenya saba kanaan ijaaranaan jedha Waaqayyo ijaareen oddoo aarsaatti baafadhanaan jedha Waaqayyo ijaareen lallabatti baafata kadhannaatti baasa kutututu say dakika tikko yes pra harraba kee qulleessa laphee kee qulleessa na qulleessedin harka kee ol kaasitu na biran darbiin jedhin si jiraachuun barbaada ulfina keetiin mul'achuun barbaada sagantaa galataa mana koo irratti dirree galataa dirreen itti dhugaa sii ba'u rakkana dhaabduun barbaada say pra waldina makapora shikampura redina makavoya lebe essay yene arganjira ela yene furadu ela ibidde Waaqayyo sirra dhufa infalmita biyya kanaan infalmita Akaabitti infalmita Elzaabeelitti dibata adda ta'e sirra dhufa mana Waaqaatiif lolta saba Waaqaatiif lolta yerootti mul'attu tuge yerootti dubbattu tuge ጸጥ harka keessan ol kaasa ጸጥ hafuura Waaqayyo dhaggeeffadha ጸጥ